Shimallis down down. Shimallis down down. Shimallis down down. Nurraa dhaabbachuu qaba. Cunqursaan diigama masjiida keenyaa nurraa dhaabbachuu qaba. Nurraa bar Shimallis Rabbii uume. Bar nu wajjiinii bari'uufi jira. Kan nu bulchu jiru kanaa miti ka Ameerikaatu nu wajjiin yaduun baatiif nu wajjiin dhiyuufi jirti. Aangootan kaabinoota keenya warra diinin roorrisu arma keessa isaa jira. Yaa nama aangoodhaan dhaadattu ati. Yaa nama aangoo guyyaa boruu sirraa fuudhaniin dhaadattu, Rabbii kee sodaadhu. Diinirraa taa'ii siif jala. Taa'ii diinirraa boruu ari'amtee mana kan keetti gala. Rabbi sodaadhu. Abbaa fedhe ta'i. Quraana keenyarraa taa'i. Masjiida keenyarraa taa'i. Amantaa teenyarraa taa'i. Nuti ummata nagiya leellisu tokko. Ummata nagiya namaa himu tokko. San maa masjiida keenya gabbaanii diigan. Shimallis keessaa'u. Shaggar bilaana tolchina bilaana ufuu bilaana isaa samiidhaan haa godhu. Nuu tolchuu isaa ufuuf. Aboo Shimallis kana Rabbi haa qajeelu. Yoo qajeeluu dide dachii jala Rabbi nurraa haa aansu. Waa amiin itti jee. Mee harka kana wal caasaa. Shimallis down down itti jaa. Shimallis down down. Shimallis down down. Shimallis down down. Nurraa dhaabbachuu qaba. Cunqursaan diigama masjiida keenyaa nurraa dhaabbachuu qaba. Nurraa dhaabbachuu qaba. Kanaaf nuti itti fufnaa jee dhaadachuu jira qaallichi kalee. Hin dhageenye moo isin? Itti fufnaa jechuu jira. Rabbi harka isaa Rabbi isaa haa qabu. Afaan isaa haa akkas jeessan Rabbi arraba isaa Rabbi isa raammoo haa godhu. Arraba isaa micciiree Rabbi isaa haa qabu. Micciiree Rabbi isaa haa qabu. Kanaaf nuti qissaa takkaan sii himaa caqas. Namni niin dhaamuuf ammaasiis Doktor Abiyyiif hin dhaamu. Ka isa jala jiruufillee niin dhaamu. Rabbiin irraa dhoorkachuu hin dadhabne gaafa Abrahaan beeytii diiguudhaa gamas dhaqe. Abrahaan beeytii diiguu gamas dhaqe jalqaba akka ummanni nutti hin duulle gaala Abii Xaalib kanarraa eegalaa saamaa jeen Abrahaan. Ni saaman jalaa. Ka'aniiti amma gaala jalaa saamne waan nu duulaniin hin qabani hayyee beeytii tana haa diinu yogguu jedhan Abii Xaalib mee wanni amma ati feetu maalii ja'aniin mootiin Abrahaa ka beeyti duuluu deemu isaan qabadhu mataadhatti jechaa naan haasa'uu deemu kan Abiyyi Rabbi haa ge'u. Ni amiin jee. Isa fayyaddii waan kana yooniif ka caqasuu taate. Hoggaa kana angaaluma kiyya naa dachaa saayii je'een Abuu Xaalibiin. Laawwan eega maal feete jettanii na gaafattan gaaluma kiyya naa dachaa isaa jeen. Laa kana gaxaantii je'een Abrahaan. Ka mana Rabbii diiguu yaanu gaala isaa gaafata kana ka kophee hin geenye je'aniin. Gaala isaatiitu beeytii Rabbii biratti jabduudha agartanii jeen. Dura na gaafadhuu jeen. Maaliif jette ji'i na gaafadhu jeen dura. Haaya maaliif jettee jaaniin. Barayyuu kana yogguu waan takka silaa jee nama ayyuu kana mee maaltu jecha kana si kaasee jaanii gaafachuu qaban. Akkanuma gubbaan yaa'uu mal. Jarattii wayyaanee san gaafa ummata keenya jeeynootii keenya garii yogguunii fi gartee qaban akkamitti dila kana nu dura dhaabbattee nu tokkiste jaaniinii baat. Murannoo akkam qabda jennaan kana nurraan tuqinaayii jaaniin kun nu fayyada. Jarattii wayyaanee sanii jaaba. Namni gariin nama garii taarika isaa yoo duwwa laalee gaari. Hogguu kana manni kun mana Rabbiiti. An gaala kiyya abbaan ana kun mana Rabbiiti Rabbiitiitu irraa dhoorkataa jeen. An amma gaala kiyya leecelloo gaalaan barbaade jeen. Tana mana isaati waraana hedduudhaan dhufte yoo diidees isaa itti isin ajaje jeen. Hoggaaniif inni akka deebisaaf jeen gaala isaa. Gaala isaa ni deeffate deemaa diigaa je'eeti kurbaa dhawee labbaa galee walitti eegee bara. Qaallichi kun amantaa Islaamaan qabanne beekni hin jirtu yogguu kana. Ta Nabii Ibraahimiitiitu jira gizee sani. Hogguu isaan waraana isaa beeytiidhatti ichi tarreeysan. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Alam yaj'al wa arsala alayhim tarmiihim min sijjiilin faj'alahum ka'asfin ma'kuul. Qaallicha tokkootiitu Harargee Lixaa kanatti gaafa dargiisa. Mana hidhaa naqan gabricha rabbiitii beeyta. Aboo mana kana eenyuuf gurgurraa waliin jaan mana hidhaa keessa. Manuma hidhaa katti hidhaa kana eenyuuf gurgurra jaanii maal? Hogguu kana intala takka ol yaamanii mana kana ha keessa hidhamne kana sii gurguruu yaana akkam jettaa jaaniin. Manuma keessan na hiitan ka mootummaa kana moo jennaan ee jette ja'aniin. Isaan nama sadii. Hoggaa kana maallaqa meeqaan fidaree jetteen intalti. Buna makrajaa tokko teen fidi ja'aniin. Bunuma makrajaa tokko sii gurgurra ja'aniin. Caatiidhaas wa xiqqoo hangan takka harka qabadhu. Intalti bunaas ni fidde, subaaxaas ni fidde, barcaas ni fidde, hoodhaa yoo manuma kana naa gurgurtan jetteeni ba. Amma jarri yogguu qama'ee qama'e tarmiihim yogguu nan iyyee minsi tarmiihim yogguu nan iyyee min ijaaratin ati iyyee min sijjiilin ati iyyeen faja'alahum yogguu nan iyyee ka'asfiin ati iyyee jeen ma'akuulirra walitti haa sharraqnu waliin jaa. Tarmiihim yogguu armaa kun ijee bihijaaratin min sijjiilin faja'alahum kaas hogguu ma'akuul waliin jaan jara boombiin irra jirtu itti dhoote. Jara gartee jara kana hidhe san. Jara hidhe boombiin itti dhoote eenyu isinaan hidhe moo boo nuti namnu namuu nu niidhe mana intala tanaatiitu keessa galaa je'ee nukkannee ja'aniin. Intala ni yaamanii mana kana keessaa gabbaatee maqaa keenya arrabsitee beeki ja'anii biraa kuta. Biiroo bakka biroo ijaarrata. Nuti Rabbi yogguu kadhan Rabbi irraa ni arkan. Osoo wayyaa isaanii ta'anii ta'ani siboo nuti sheeka keenya abbaa keenya muftii keenya Shee Aadam Tuulaafaa jannata Rabbi haa kannu. Jannata Rabbi haa kannu. Rabbiin eenyuun maziidaa quuqamaa nu laalu jira. Dadhabeetiif inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waan dadhabe hin qabu. In tansurullaaha yansurukum. Rabbiin waan nuti yaanu, waan nuti dubbannu kana nu laaluutti gartee jira. Mana isaa irraa dhorkachuu hin dadhabne. Fitinaadha. Wayyaanee arma akka malee nu goote san. Ulamaa teenyaa du'aa'itti kadhatee fide bakka kana. Akka isiin aangoo qabattu ulamaa'ii godhe. Akkami jennaan gaafa beeraawii sanii sabaa sabaattii haa. Zuuriyaa tokkoffaa lammaffaa akkasii zuuriyaa mi akkasii jirtii miisa. Manguddoo beeka gaatan. Zuuriyaa maalii zuuriyaa maalii. Bara gartee 75 76 77 gaafa sanfaraa sankaa. Ee lidaa ka'aniitu yogguu dhiirti armaa achuma ol yaatee qabrii isaa arkuu dhaban. Dhalaan maal jette? Yaa Rabbi dhiira natti hin kannin. Ta gara fuute hundinuu yaa Rabbi dhiira natti hin godhin gaa jettee kadhachuu ture. Eh? Akkana jaan makiinaa keessaa warri beeraa yogguu deemuu deemu. Salaam salaam. Ka jaartiin akkana lafaan iftum. Ka haati akkana lafaan himtuf. Boru yaasuu deemanii koottaa laalaa ja'anii kara Baadimmee fi Shiraaroo boru yaasuu deeman. Hattaa hamma tokko olii tana inninis xaaxaaqeedha tiisiteedha obboleessa isaa obboleessa kee ka'ii bakka inni jiru nu geessi ja'anii ba. Ah arra obboleessa kiyya bakka inni jiru ni beeyta nama tokko hafe tokko kana bira gartee yaasuuf yaani hay obboleessa kan keeti qabnaa jaanii. Yogguu kana haaya koottaa gartee jee bakka inni jiru yoo isa gartee nu garsiisuu baatte sumaa deema jaanii. Hogguu kana dhaqee muumma je'een halaalatti harkaa bar kunoo achi jira ni yaama yaamuu ni dhufa afaa jeen. Muumma muumma jeen. Yee jeen gabbay yogguu joon ooyiruu keessaa takka tusii keessaa ee. Aboo koottu ja'anii koottu jeen laal harka dura kan godhe. Aboo koottu ja'anii koo jeen. Duraa wal harka kamirraa dura agarsiisa. Deemi ka jechuu harka kana godhe laal. Aboo koottu ja'anii koo jeen. Gartee harka kana. Miila irra kaaya ka. Aboo osoo hojjaaniin fiidaat dhawaa jee qabu hiiqaanaatiitu itti dhawaa jee gubbaa ka. Akkasi jalaa baaseen baan obboleessa isaa.